Atis akka nama tokkootti isaan jechuudha wanni isaan ittiin dhadatan duruu taanaan sibiila kana malee waan biraati miti. Harka duwwaa deemu jirtaati. Anna beekan ammaan tana yeroo ammaa kanatti akkanatti hin siinee beekan. Dhibbaan dhibba bareechanii beekan. Maaliif jennaan, namni tokko tana takka nyaadhamuun dhiirummaadha. Lammaffaan harrummaadhaa miree. Akkaan ani jaayis ta'e deemee beekan. Saniifuu atis hanga wannaatti, hanga gartee deemtutti akkana jettee harka duwwaan deemin. Abshir. Akkuma waliin jenne san gaa. Mucaa kanaa wajjin hangaan reefuun tanaa asin taa'ee isa eegu jira jechuudha, hin deemu jeetiin. Hangaan isaa harkutti as hin deemu jeetiin taa'u jira. Maaliif jennaani, dhimmaan isa qaba. Nama tokkollee hin garree mucaa kanaa wajjin gartee miti waan takka takka waan haasofnu jira. Yaa'u dhiifama nu godhaa. Waan dalaydan miidiyaa irratti ol baatanii hin dubbatinaa jettanii uummata akkanaa kanaaf yoo ol baatee dubbatte malee an bakkaan an jiru akka dhufaniin fedhaa, mushina qabuu mititi, bakkaan an jiru akka dhufaniin fedha. Maal abbaa keessanii fiddan jaldeessa. Jaldeessa ta'e. Eh? Maati? Waan biraatii miti. An harki kiyya kun xiqqoo akka onnaatii miti. Onni akkasii wannan jedhu dilas gartee miti. Wannan jedhu ani waa'ee mataa kiyyaatiif sodaa takka illee ofirraa hin qabu. Qophaa'eetiin deemu jiru waan ta'eef. Atis akka nama tokkootti isaan jechuudha wanni isaan ittiin dhadatan duruu taanaan sibiila kana malee waan biraatii miti. Harka duwwaa deemu jirtaati. Anna beekan ammaan tana yeroo ammaa kanatti akkanatti hin siinee beekan. Dhibbaan dhibba bareechanii beekan. Maaliif jennaan, namni tokko tana takka nyaadhamuun dhiirummaadha. Lammaffaan harrummaadhaa miree. Akkaan ani jaayis ta'e deemee beekan. Saniifuu atis hanga wannaatti, hanga gartee deemtutti akkana jettee harka duwwaan deemin. Abshir. Akkuma waliin jenne san gaa Abdii. Kun yaada. Wanni biraa wanni hedduu wanni siin jedhan tokko hin jiru. Akkuma ati nama gootu san atillee kanaan nyaadhamu taata. Hafeete taanaan gartee miti miila isaanii caccabsi. Ilaa maammee, hedduu kiiloo irra kaa'amu wannaan qabu Abdii, ati ilaal ka waa hedduu hojjete si. Ni beeytaami? Kanaan laal mataa kee ka dabbaa gaazaa fakkaatu san si facaasa. Akkana gaa amma kunoo karaa kana jechuudha. Taraa tana girgiriin dilli sun hin barbaachisu. As qabaa na gallakkisaa maal jechuun hin barbaachisu. Taphni karaa bareedaan eegalee jira. Mush tanaa mitiiti. Tanaa miti kilaashuu yoo gabbaas naan jettan nama isinii fidee dhufan. Waan akka keessanii kanatti garuu an kilaash hin fidhu. Xiqqoo mucaa kanaatu kophaa deemu jira. Mucaa kanaan ni haakkiseen ammaan tanaahu harka duwwaan deemin jechuudhaaf itti kanne malee isin namuma gartee miti sookkita haada chaarjii qallaa tokkoon waan akkanaa kanaan isin namuma kanaan garafani malee mush kunuu boonee isin gaa boonee maaliifuu hedduu takka isin nama jechuudha shuggutiitti fudhatanii kilaashiitti gabbaafatanii maalii miti. Taraa tana garuu isinirraa addaattee jirti. Gaafa harka kiyya galtan yookaan harka irruun harkaa baatan yookaan miila irruun harkaa ba'u teessan yookaan ija takka yookaan gurra takka yoo miila kana isin godhe malee abadan akkanatti harka duwwaa gabboon numan jirtu. Isin garaa laafuun hin jirtu. Harka gartee miti isinirraa qabuun hafee jira, ganaa ni ga'a. Tokkichaa garte bakka gartetti gartee miti mataa isaaniitii miti gartee miti garaacha isaaniitu facaasi. Shakkiin qabu. Dafteen ajjeesiin itti guraari miila isaanii keessa akkanatti akka isaan gartee naaffatanii biyya kana akkasitti hafan godhi. Hin ajjeesiniu naaffatanii miila dhabanii. Taphachuu qaba Abdii, lubbuun taphadha. Ha? Akka naaffattanii fedha malee taraa tana akka isin duutan hin fedhu. Akka isin duutan deebisaa naa deebisaa, isin eeguttiin jira. Deebisaa takka gabbaati naa deebisaa. Bakka dheengadda itti na hiitan sanii achi hin jiru. Dhaqee ture mucaan, achi dhaqee achi dhabee. Anillee mana Abdii taraa meeqaan dhaqee haati mana isaatu jechuudha baafattee kutte. Hin jirtu haati manaatu. Hin jirtu haati manaatu. Mana Maammee qofaan hin dhaqin. Aboo an dhaabaa dhaabbataan isin kuta ganaa. Mana Maammee illee dhaqee ture. Jiranii. Mucaa xiqqoo takkaa jira. Daa'ima isaati. Buddeen dhuftu. Laaroo ta jedhaniin san. Ilmoo tokko hin barbaanne. Tami isin? Haati manaa hin jirtu? Laaruu jira. Laaruu? Miyyoo xiqqoo. Xiqqoo bareeddu sun. Isit jira. Ilmoon tuqan. Maaliif? Nullee ilmoo argochuu jirra. Laa jaartiin isaa mana hin jirtu. Jaartii isaa qabdee hin fiddu ati. Jaartii isaa osoo argeetii jaartiidhaami silaa isii wajjin haasa'a. Hin jirtu jaartiin ilmoo xiqqoo jira. An sanumaa ol fuudheetiin bira kaayee wajjin taphachaa olaa guyyaa. Ha? Ilmuma sanuu. Kanaaf ha? Ilmoo teetirraa hin deebi'an. Dhugaa beektaami? Dursa si argachuu qaba. Yoo magaalaa tana keessaa baatee dhabamte yookiin yoo si dhabeetiin hin jedhe ilmoo saniinillee walitti dhufna rakkoo hin qabu. Ilmoo jechaatu ilmoo irraa naftu ni dhufta achii booda. Saniif basiidha waa'ee keessanii. Taraa tana isin argachuun hedduu takka laaffatee jira. Ibsaa kan hin deebisne taanaan deemee isin hin barbaadu akka isin na barbaaddan inni godha malee. Yookaa beera keessan guutaa isin walii qabeetiin laal itti cufee bira taa'a. Isinit dhufee baafataree. Kan qabdanii harkaa qabdan abbaa ilmaanii jaarsa namaa obboleessa keenya Ibsaa badii takkaan malee fuutanii bira taa'u jirtanii mii? Wanni feete sun yoo hafte nuti wal hin dhiisnu akkaan ta'ee fi akka malee hin ta'eefuu muraa mataa kiyyaa wallaahi du'eetiin dabara malee du'eetiin dabara malee bakkaan isin harkatti Bakkaan isin harka baantanii miti qaama irruudhaan na biraa booteessan. Tana qabaa naa ta'an. Qabaa naa ta'an. Lolli eega lola ta'e nama wali gayyaanee jirra. Tokkichaa garti miila isaanii caccabse. Akkanaa gartee mataa keessan dheen. Akka isaan gartee naaffatanii biyya kana keessatti naaffatanii biyya kana keessatti miila duwwaa yaan godhi. Inshallah. Ka fedhe haa ta'u walaa maammee gartuus. Walaa kiyyaa taguuga san gartus. Baxxee mataa dhallaa. Mataa hudduu harree fakkeessitee bada aboo dhawoo naa feeti moo. Ah. Awoo harka kiyya seenuun kee bara waan afaan qabne. Bareechitee seenta harka kiyya Abdii. Abdii harka kiyya bareechitee seenu teessa. Wallaahi la'aziim sittiin dhaadadha Abdii. Ammaas Mana teessee hin dhaadatin jetta ani hin beeka. An nama mana taa'ee dhaadatusii miti. Hojiidhaanin sitti agarsiisa malee. Halkan edanaarraa. Halkan amma keessa jirru kana. Sa'aatiin tun sa'a meeqa? Sa'a 5 halkanirraa. Ha? Bakkaan an jiru tana gartee miti mana ibsaatiin jira. Bakka feete dawwali koottu dachaas koottu naan jee wallaahi siifiin dhufa. Dhiirummaa hin qabani akkamitti waan akkasii san jedhanii ittiin si yaaman. Ee. Hojii isaaniitii miti akkas jedhanii Bakka nama feetetti yaaman. an nama akka feetetti sii dhufa barboo. Doofa an doofa akka keetii miti. Nama maammii qabna jettanii mana fiddanii laal sammuun teessanuu isin hin yaaddu bar. Manuma namaa keessan nama qabdanii nama hiitanii maal. Kanaa sammuun teessan doofaa hunda. Hafaqqe hafaqqe afaan balla. Amma gabbeenin jaa mataa dhallaa godhee. Eh harre harree kuduraa. Saniifuu wanni takka gartee miti haftee wanni jaamu nu jidduu hin jirtu. Taphachiis abbaa fedhee taanaan. Abshir. An gara kiyyaan rahamatan godhuuf. Murteessee jira anillee. Jala sararee itti himee jira. Ha? Way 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 way. Buqqeedhaan guddachuu irra yaadaan guddachuu wayyaadha. Ah. Hubadhu. Ha? Malaataa maxaa dhallaa. Mee dhiisati haa. Ha? Kanaaf yoo gadi dhiiste Ibsaa ilmoo isaatiif maatii isaatiif jecha gadi dhiisi. Hin dhiistu taanaan Edanuma haa bulu. Boru hin agarta yoo ati kottee tiyya jala deebiteetiin hin waywaatin. Tuni bar waan shakkii godhan hojii miti. Tana shakkiin godhan dhibbaan dhibbatti taanaan tana bareecheetiin beeka akkaan du'a tiyya beekuttiin akkaan du'a tiyya beekuttiin harki kiyya akka seentan beeka. Wallaahi laaziim hin kijibu lafa duwwaa irra dhaabbadhee hin dhaadadhu. Guyyaa 2 qofa naa obsaa. Guyyaa 2 qofa yoo nan sanaa tana keessaa kopheen malee isin hin baafne. Gaafa san garaa haadha teetitti deebita moo? Qabrii qotattee seentaa bichaa laaladhu. Takka wanni biraan jirtu. Maaltu hafe hangana achi olii maalumaa waliin nu hafee uume? Eh? Obboleessa tokko kan wajjiin nyaachu jirtan, kan wajjiin dhugu jirtan, dheengadda boo gaafaan ambiyaa si dhuftee abdii mataa na dhungatte edaane ilma haadha kore tanaa mataa na dhungatte? Aboo yoo anan hudduu arba dhalee si naquu baadhe na al shakila abuuk hudduu arba dhaleetiin si naquu ta'a. Ilma sharmuuxaa. Bada dhallaa. Asit dhuftee mataa na dhungatte. Qabamuu kiyya keessaa hoo dhibbaan dhibbatti akka ati harka qabdu nin beeka. Gaafa dhiyoo maammeen na qabee hoo fakkeessiteeti gaafa sanuu wanni faallaa ibsaa deemtuuf waan si keessa giraa jira. Ee waan si keessa giraa jira gaafa suma sanuu. Waa maleedhaa miti kan jechuudha. Hoggaa ibsaan si erga gabbaatee mana kee raftee dachaas barbaadaa ooleetiin dhufe. Naar shakla abuuk. Yaa hayiwaana. Hayiwaana gartee miti mataa baxxee. Bada raacha. Raacha bishaan keessa galu. Akkuma raachaatti dhaq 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 dhaq. Ji'ati hojii teeti siin beekaa. Nama gaarii fakkaattee nama gaarii nyaachuu takka geessa. Maalumaaf gaafa duraatuu naa wajjin wal barrete. Eeysaa Rabbiin gaafa san anaa wajjin wal si barsiise. Niin gaabba akkam si wajjin wal beekuu. Sanuu na fakkaattee ibsaa fakkaattee. Yaa ati gaararraa akka taate siin beeka. Borullee deebitee ammaas akkana jechuun dhiiftu. Maaliif muyinii ta'e muyinii hojii tokko gaa haruma qilleensi lulee lulaa ati akkasuma. Yaadaas hin qabdu namni karoora mataa ifiitiin deemuu fi namni gartee yaada namaatiin deemu garagara. Ati immoo akkuma rimootaati. Anis gaafaan nyaata siin nyaachisaa kottu gaafaan jee akka dhuftu niin beeka. Dhibbaan dhibbattiin si beekan akka ati dhuftu. Nyaata irraa naftu waan ta'eef. Gara. Ni nyaattaa kottu. Nyaadhamta. Kana nyaatta eshi. Taraa tana. Kana malee wanni biraa takka hin jirtu. Kunoo anaa kanneef taphachiisiif anaa kanneef na beeytan. Kanaa miti yoo barbaaddan ka biraa kanatti tarree asirra isinii galchan. Bakka jirru Yamani baaba. Hey. Bakka jirruutu Yamani. Beekaati malee nuti gartee saba tokko afaan tokko dubbanna amantaa takka walii qabna jenneeti malee ibidda taanaanis karaa ibiddaatiin ni deemna. Taraa tana garuu immoo carraa keessanii kana ta'e. Kanaan isinin jaan gara kiyyaan. Nagayaan. Nagaya keessaniin gad lakkisaa firraa. Amma beekadhu isiniin gartee miti isiniin kadhatu jira viidiyoo abba lama bichaan isin waraabe. Kabajaadhaanin isin waraabu jira viidiyoo tana. Ha? Ta gartee miti osoo dubbii lolatti aantu hin goone karaa nagayaa osoo filattanii das na ja'a. Ha? Ah, awoo wallaahi laazim. Awoo akka isin garaa na uwwistan kanatti gooytaan tokkichaa ni dandaatiti. Eh? Aboo gartee miti. Aboo wallaahi rabbiin garaa isin haa uwwisu. Rabbi garaa isin haa uwwisu. Nageen naa turaa.